Dhiiraa bitatanii takkatti dhiirummaa qabaattee yaa irraa kafaladha ammaan dura. Irraa guurratu. Ni gubne. Ni gubne warri ambulaansii. Ni gubne. Ambulaansii feenu qota. Ijoollee qalama qofa bituun maal faayidaa qaba? Hin barbaannu ambulaansii kana maal gosa ambulaansii? Maal ambulaansii? Ambulaansii fidee maal godhe? Aboo sun gubanii tana. Gubuudhaa aboo gubuudhaa tana. Sirratti aannan aboo. Isin jala laal ni fuunetanis ni fuuna bakka isin jaarkeettu jala nuti dhageessanii isin hin morminu yaa yoo isin boonu ifi boonillee harkaan fuune. Ami abbuqquma walii ga'a. Abbuqa abbuqa. Aylaan baqanallee kaameraan argu. Jiru tana moo. Abjuu jiraachuu jiraar abjuu. Ijoollee qalamaa irra banamu sana irra maaliif jidduu dhaabbatee addaan hin godhin? Ulaa dhaabar ulaa. Takka waan biraan ta'e. Dhufte sana haa'ee. Isaan akka jechuun isaan as keessa jira. Kaleewu maal jaan isaan waa balayyanii osoo isaan jiranii. Waan kana hambisuudhaaf immoo ta'a. Kaleewu obboleeyyii osoo isaan Ah. Ah, dhugaadha wallaahi. Dhugaadha 60 fudhaa. Hin agarre waraana abjinni waan takka agarre. Aboo har'a namni hiriira ba'uu fadhus.